Ani kun nama jaartii qabuun fakkaata. Namni jaartii qabu akkana bareeda. Namni jaartii qabu akkanatti fuulli kun ifa. Namni jaartii qabu solloqee deema. Maali maali obsiga obsiga. Si obsiga. Haachisaan banni dhufa. Obsiga obsiga jaarsi tokko jaartii afurii ni danda'a. Kottu na yaasi kottu yaasi. Kottu. Uff ah yaa rabbi jaarsa dhabaa akka kophaan horamachiisa. Yaa rabbi jaarsa dhabii tan irraa haarumutti fidi ganda keenya kana. Jirra wala gattaa haa. Maali? Wayabbaa mana kiyyaa kun eessuma qote dhiiroo. Naagu amma eessuma qote eessumatti hin barbaada. Guyyaa meeqa gee halkan ala bulu. Guyyaa taatu manatti hin galu halkan taatu manatti hin galu yaa ijoollee eessuma qote dhiiroo. Meeqa eetiin qoraan kana fawwatteessee akkasi caccabsee ka'ee firraa subaadha kana godhee barbaada gaa. Eessatti hin ta'aa miti abbaa manaati. Wayii haadha abbaan kiyyallee nama leen qabani. Sila ammaan tana heerumee jiraadde haadha abbaa kiyya dhufeetiin xaaftan irraa haaramaami. Amma heerumeetiin haadha abbaa kiyya gargaara. Heeruma maaltu gaamite heerumeetiin gargaara silaa ilman qabaniimi. Anumaatu kanumaan heerume saniin ilma godhaaf ka'a. Haachisaan kun beellama na qabee isa tafu deema dhiiroo. Manni isaaniitillee kun hoogama kanaan asin harku dhiiroo. Uff ah yaa rabbi jaarsa dhabaa akka kophaan horamachiisa. Yaa rabbi jaarsa dhabii tan irraa haarumutti fidi ganda keenya kana. Hai. Way maashaallah inuu alhamdulillah haa. Way kaachiftuun kunoo xaafii keessa jirti. Way yaafuu wallahi isiin dhuguma baantiu edaa kalee wanni inni ganama xaafii teenyaan harama achi keessa na quba qabaadhu jetteef si quba qabaadhe si quba qabaadhe bakka dhufe way kaachistuu ba kaachiftuu. Oo yaa kaachisaa kiyya dhuftee. Dhufe yaa ammaan dhufa ammaan si kaachisaami. Nagaya. Nagaa. Maashaallah alhamdulillah. Maatii kee gargaaruu jirta. Amma deem gaanuu yaa si gad dadhabde. Eessa yaana sila? Eessa yaana? Sinin deemadha ka. Hai. Wayitee walirraa turtee kottu yaana. Ee kaaba niin tureemi. Ee. Wayyaa rabbi. Bakka khalaas amma nu yaasi. Waru galgala sargii teenya. Ee haa iftaan galgala baabaa qabna. Nu yaasi. Fa aboo har'a kaachistuun si kaase ka. Wayii baadiyyaa lafti Oromoo tun ma bareeddi immoo. Wayii baadiyyaa lafa Oromiyaa qofa. Atuu hintalti Oromoo akka lafa baadiyyaa tana na bareedda bar. Har'a bakka feene waliin dhayina. Wayii numa tolte har'a. Wayii dhaabbadhu dhaabbadhu mee. Jaalallee wayii Hayyee qabda. dhaabbadhe. Jaalallee wayii ni qabda. Jaalallee. Ee. Jaalallee jaalallee hin qaboon. Jaartii wayii qabda ree. Yaa salaam kiyya. Ati kaachiftuun osoo jirtu an jaartii kamintu godha. Bakka sanumaa fi firraa shakkeetumaan si gaafadhe akkas taanaa Ani bakka kun nama bareeda. jaartii qabuun fakkaata. Namni jaartii qabu akkana bareeda. Namni jaartii qabu akkanatti fuulli kun ifa. Namni jaartii qabu solloqee deema. Hin fakkaattu hin fakkaatte. Akkasiimi? Ee. Wandaatam. Akkana barkaachiftuutu jira. Naaf isi malee. Wallahi takka bakka har'ammoo lafti Oromiyaa tun numaaf uumamteewu. Hayyee bakka deemnu inni yaada. Eegaa maashaallah. Kaachiftu. Ay. Boqofa. Boqofa kiyya nagaa. Fayyuma. Jirtu. Dirqaana. Amaan. Jirra walla gattaa haa. Maali? Eessa deemtaati kaachistutti? Barniin dubbisa yeete. Dubbisa akkana nama dubbisanii na dubbiste ni gaafa. Isin lameen edda nama wal fuudhe fakkaatanii gam kaachisaa fi kaachiftuun. Amma waliin fuune. Gana wal fuune. Shaashaa jechuu yaana yaa. Ayyee bakka nagaan deema. Deem. Na jala lallaalaa ta'u. Deem kaa boqoqa boqo kiyya. Way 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 odoo dirmattuu qabu miyyoo xiqqoo kaachiftu tanaan deema inni. Mee miyyoo dubrummaa qabdu tan ifiifuu dubrummaan qabu galma asaadha. Akkamitti mee dirmattuu mana dhiise Kaachiftuun deemata inni. Tunnaan malte malee isaan malte me. Ammaan deemee dirmattuutti himuu qabaame. Dirmattuu! Maali boo bakka na yaamu maali? Anaa ban nagaa. Nagaami. Gargaara. Fayyaa. Boko kaa maali irra maali bakka na yaamte rakkoo jira? Rakkoo jira. Rakkoo jira maali ati maa akka na yaamaa dhufta? Hai. Kaachisaan kee eessa jiraati bakka inni jiru ni beektaa? Yaa boo mee natti himi waa'ee isaa quban qabu eega behe takkaan galle zaman kanaaf haadha mee natti himi waa'uma isaa natti himi yaa boo kayetiin amma barbaadaan. Kaachisaan kaachiftuun deemmatee. Kaachiftuu tam tagandaa abbaa bortolaa sammoo. Kaachisaan kaachiftuun deemmatee inni siitti fuudheen seebar jarree akka walirraa tola. Walirraa tola taate walirraa baga tole deemnarra deem baga tole. Wayi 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 mucaan kun maal nama natti hime bakoo kaan baanan kun isa haa bakoo isu onjii abaarsaa yaa rabbii kiyya nakkama maanta. Wayi nakkama wayi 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 yaa Maali maali obsiga obsiga. Si wayi madeesi mee. obsiga. Kaachisaan banni dhufa. Madeesi qobaati sababa isaatiin wanta kana irraa jira gargaara. Obsiga obsiga jaarsi tokko jaartii afurii ni danda'a. Naannawaa wal fudhatanii jarri. Isa bakka tam jiran natti maka. Natti himi. Miyyoo akka harka irra kaateet. Harkarra kaatee. Harkarra kaatee jechuun jirtaa bar. Bara harka irra kaateet akkatti itti maxxanee. Wayya Rabbii kiyya buddeena jettee akkamiin ta'a Rabbii kiyya. Wayyoon isaa dalaguu baadhe na harkarraan tana gasor gasor ofirra guureetiin anuu akkanatti hin jira jeen intala lamaa san intalti kan dabbaa bortolaa san osoo na beeytu na beeyti moo dhiiroo akkam jira isaaf hin godhuu taa'us na harka yoo nan tanarraan tana fi mammaree dhaqin saafiin dhaqaatti naa dhiisi kunis balaan guduraa way ana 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 Maal nyaadhame? Taata koon irraan jijjiirin. Kanaas firraa hin darba. Maal naa gootii miti. Hottu na yaasi, honna yaasi. Hottu. Hottu. Dhaabbatu kan namni faradduu naan jaa. Aboo honna atilleen akkana godhatini. Kaachiftu. Ooyye. Laala ammaan tana. Deemeetiin ka mallilleen hedduu waan an dhidhimne beeyte adeera kiyya bira si geeffadhe adeerri kiyya manguddoo walitti qabee maatii tee bira haadha abbaa kee bira geesse akkasitti naafisii kana wal taasisanii naafi duraan wal taaneemi ganda keenyaa fi ganda keenya jidduu wal taasisanii nikaa akka ajaa'ibatti hanuu godhani naaf ati gana wajjin shaashaa jennaan sin jee akkam Bakka jette taate akkas. Taateemi? Taate. Bakka kalaas wayi dubbiin numa tolte. Qaallitti akka kata ulee furdanii itti ga'oore allaa. Qaallitti Hin gartuu laallaan hin gartuu. wayi wayi bar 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 adaadaati ijaa bar adaadaati ijaa bar. Duuba da'aan maal jechuu deemti silaa ta'u. Bar wanni isin jechuu jirtu maaliif mijoo namaa maaliif fuutee deddeemtaan naan jechuu jirti adaadaatti ijaa tana barsaniif akka xuulee fuutee na barbaaddi. Garuu Ati haadha duraan osoo qophaa'in maal ooftu itti qophaa'ee haadha abbaan kiyya fuudhii naan jaan tafeete fuudhii naan jaan bareedduu takka ajaa'iba shaashaa jettu laa haanuma bareeddu feetu gabaabduu haa taatu feetu dheertuu haa taatu tanuma feete fuudhi kottu kottu Baay'ee. jalaa dhukanna jalaa dhukanna. Laafa as jiran. Eessa? Eessa? Eessa qoonni asi kaaduu Uff, achi siqi dhufadhu. Wayyaa rabbii kiyya. Asuma jalaa dhukanna nun agartu amma akkasitti takka nun agartu. Duuba ta'e kana dhokachiiftee akkamiin na fuuta yaa rabbii kiyya kumaanta yaa rabbi na baasi. Akkanatti akkana dhodhokatan malee akkamiin wal fuudhan? Akkana dhodhokataniiti wal fuudhanii bar. Yaa rabbi nama fuudhan. Hai, yaa danqaramtu rabbi danqare. Si haa danqaruun jee bar si haa danqaru. Jaarri kiyya ati danqaraa keessa ruuqamtee naatee isaanuma yaa danqaramtu si haa danqaru kayya. Nun fixiin kaa maal? Maal? Ati jaarsi kiyya biraa maal goote? Isaa baate inta jaarsa kee kam? Ati jaarsi kiyya biraa maal goote? Kun abbaa mana kiyyaati bar intal. Kun jaarsa keeti adaadaati yasiin hin jiru inni. Adaadaati jee. Aboota ta. Maal jetteeti? Waan dalayyuu si jalaa dhaggeeffatu siif hin nama. Intala ati taa abbaa bortolaatiimi? Allah waan hin deemu laa. Laa waan hin deemu laa guftaa takkatti tanarraa hin jijjiirre qaallichi kun jechuun kasee hojii deemu kun ilmaan meeqa hojii qabna seeti. Ati kamitti jaarsa kiyya deemte ati hidhabde jaarsa malee jaarsa namaa malee jaagurra hin qabdu. Mee ati usmee amma dhuguma rabbii sanitti amma inni kun jaarsa keeti moo yaa obboleettiitti jenna sobda. Hai. Inumaa maal haasofitati? Mee amma tiyyaa fi booda walitti haasofinaati. Waa takka hin qabu maal tanaan irra jijjiirre. Waa takka hin qabu waa takka hin qabu maaliin qabamee tanaan hin deeme isin. Meel loleen kaa dhiyoon guftaa tanaa wabba 16 kana siin binneen. Abbaa 16 us maa kijibdaame us us sin haa labooba amma asitti. Ati maal haasofta? Ifiif hamsoolaa mana keessaa Deem kara mana. Amma ifiif hamsoolaa. Guyyaa 3 manatti hin galle deem jaarsan isin ajjeesaa Na deem. dhaggeeffadhu hamee ma. Deem siin ajjeesaa deem irraa harka kiyya duutaa deem. Ati Ati na dhaggeeffadhu siif hima. Hamsoola. Jaarsa namaa mana jaarsa. Mee ati amma rabsi mee si gattaa mee si malumarraa gattaa. Gaafadhu mee jaartiin ni qabda hin qaba siin deemu siin qabu siin jenna. Takka hin qabu gandi keenya ana bichaadha qabaa. Anillee gandi keenya na qofa waan qabuuf. Akkas jetteen Kaneen maali gaa gurdii hunda meeqa sii bite beekaa hamsoolaa kana uffattee dhufte na qaanyeessuudhaaf meeti. Beekaa jettee bar yoom takkaa naa bitte yoom takkaa naa bitte kun maali kun ana kun ana haganda keenyaas dhufeen hin bar laal waan takka qabdu gaafsan feestaala takka qabdu feestaala takka gaafa walitti dhufu. Ati jaarsa namaa akkamitti jaarsa namaa jala deemte obboleessitti jedhe. Ati bu'aa jaartii hin qabu hin jenne hin jenne te mareef akkas ambar anaa nagaan taa'ee xaafii harama jiru dhuftee achi keessaa naaf siiniin deemmadha naan jettee akka keetii kana hin barbaadan nama haadha abbaa kiyya kabaju haadha abbaa isaa kabaju akkasii malee fadhaan baxaraan akka keetii kana deemee tana nama kaachisuu barte san kaachisee obboleessa kiyya. Ati ati qoyme mee maaliif miyyoo bareedde na bira ariitame. Baga deemte haa ati ilmaan irra ganneeyte. Ilmaan sirra ganna miti bara. An dirqama hin qabu dhalaan bareedde. Dhalaan bareedde. Namni dhaggeeffadhu dhalaan bareedde 3 4 fuudhuu an fuudhuu dirqama hin qabu. Fuudhuu dirqama qabda. Anoo. Atilleen kaasa uffata. Mee maaliif na bira ariitame? Mee maal na bira ariitame? Maana gaafate. Kana bara kijibaa. Jazba.